Yaa Rabbii keenya, yaa Rabbii keenya jiruu fi jireenya keenya nu tolchi. Yaa Rabbii dachii uume, yaa Rabbii samii uume, yaa Rabbii hundaafuu bal'isee uume. Rizqii teenya yaa Rabbi nu bal'isi. Yaa Rabbi ijoollee teenya kan bahara kana qaxxaamure, kan barraa qaxxaamure, kan dachii Rabbii tanarra addaan faca'ee bakka adda addaa jiru hunda yaa Rabbii keenya, yaa Rabbi rizqii isaanii bal'isiif. Yaa Rabbi sammuu isaanii bal'isiif. Yaa Rabbi beekumsa isaanii bal'isiif. Hulaa rizqii qabdu hunda yaa Rabbi isaanii bani. Hulaa beekumsaatis yaa Rabbi isaanii bani. Hedduun haajaa natti himachaa turtan. Yaa ustaaza du'aa'ii nuu godhinaan jettanii turtan. Ijoollee teenya Rabbi haajaa teessan san Rabbi isiniif haa baasu. Akka qalbii keessa keessa isin quqquuqu san hunda Rabbi isiniif haa baasu. Gariin maatiirraa rakkattanii jirtu. Rabbi maatii tiyya tana akkamiin godhatta? Ijoollee teenya Rabbiin quuqaa keessan isinirraa haa buqqaasu. Maatii teessan isinirraa haa gammachiisu. Akka keessa keessa yaadu san Rabbi isiniif haa taasisu. Gariin keessa beekumsarraa rakkatta. Yaa Rabbi aniin kun beekumsa hin qabu akkamiin ta'a? Yaa Rabbi Qur'aana na barsiisi. Yaa Rabbi beekumsa addunyaatis ka adda addaa na barsiisi. Yaa Rabbi rakkoo afaanii jira afaan na barsiisi. Waan adda addaa gaafachaa turtan. Ijoollee ta'e Rabbiin sammuu teessan sammuu Qur'aana qabattu. Sammuu beekumsa qabattu. Sammuu akkasii Rabbi isiniif haa kennu. Fedhii keessa keessan irraa fedhii beekumsaa Rabbi isiniif haa kennu. Fedhii barnootaa Rabbi isiniif haa kennu. Fedhii qofaa miti dandeettii qabachuudha. Dandeettii qayyabachuudha Rabbi isiniif haa kennu. Dheebuu barnootaaf qabdan hedduun arga. Imoodhaa fi waasaappii soofteerri isinirraa hafe hin jiru. Hundarra wal geessanii barnoota adda addaa barnoota barbaadan arkutti hin jira. Appiin imoodhaa isiniin guutamee jira. Hedduu akka dheebuu barnootaa qabdaniin arge. Ijoollee keenya Rabbi isin haa barsiisu. Hundi keessan kan imoo irra barachuu jirtanis, kan WhatsApp irraan hordofaa jirtanis, kan Zoom irraan hordofaa jirtanis, Rabbiin sammuu teessan sammuu haa qabattu Rabbi isiniif haa godhu. Rakkoo waa qabachuu isin kuttu, rakkoo waa dhaba, rakkoo hiraa, rakkoo gara maatii hunda Rabbiin furmaata isin irraatti haa godhu. Yaa ijoollee teenya dhugaan tattaafatta dachii Rabbii hunda wal geessan facaatan ibiddaa fi lagni isin qaxxaamurin hin jiru. Ibidda meeqa gubbaa deemtan, laga meeqa gubbaa qaxxaamurtan, rizqii Rabbii barbaaddattan. Rizqii isin barbaaddan tana Rabbiin isiniin haa barbaadu. Yaa ijoollee teenya, Rabbi rizqii isin barbaadamu haa citaarra baatan tana. Gahee isiniin jee, barbaaddan isiniin jee, laffaatii isin laffaatan tana laalee Rabbi rizqii gurguddoo Rabbi isiniif haa. Diin keessan jaallattan. Jaalala diin jaallattan tana Rabbi isiniif haa dabalu. Beekumsaan waa hundaan Rabbi isin bira haa guutu. Yaa ijoollee. Rizqiin isin irraa fagaattee bahari barbaaddan. Barratti isin bira haa dhuftu. Tan dhiha barbaaddan bakka isin jirtanitti dhiharraa kaatee isinitti haa dhuftu. Tan samii jirtu isiniif haa buutu. Tan dachii jirtu isiniif haa baatu. Tan dhiha jirtu, tan kaaba jirtu, tan kibba jirtu isinitti haa yaatu. Hamtuun, xiqqeenyi, salphinni, gaxaantummaan isinirra haa baqattu. Ijoollee Rabbi isin haa kofalchiisu. Huwa alladhii adhaka wa abkaa. Rabbiin ka abbaa fedhe kofalchiisu, ka abbaa fedhe boochisu jedha. Ijoollee boochanii isiniif gaha. As booda Rabbi isin haa qirqirsu. Rabbi isin haa kokkofalchiisu. Rabbiin ka abbaa fedhe fuula gurraachomsu, fuula hammeessu, ka abbaa fedhe fuula isaa ibsu. Rabbiin fuula keessan isiniif haa ibsu. Fuula keessan Rabbi isin haa ibsu. Hoggaa jireenyi namatti tole fuula kanarraa beekama jaaltu. Hoggaa jireenyi namatti hammaate fuuluma kana laaltee beeyta jaaltu. Rabbiin fuula keessan isiniif haa bareechu. Gaxaantummaa irraa olaantummaa Rabbi isiniif haa jijjiiru. Tuffatamuu irraa kabajamuu Rabbi isiniif haa jijjiiru. Ni dandahan. Wallaahi ni danda'a yaa ijoollee teenya. Hunda keessan Rabbiif jechaan isin jaalladha. Hedduu galatoomaa ulfaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.